baay'ee galatooma. Asumaan immoo namootaan baay'ee jaalladhu, hojiisaanii baay'ee kabaju. Yoosii galoo galaana gaaromsaa, yoosan geetaa'u, leencoo fikiruufaa as jiru, al tokko amilee naa kennaaf. Sirba dhaggeeffattu eessatti barte wantan immoo taaksiin fayyadama jiruma. Warra waldaa dalgana ilaalaa jiru. Ji'a ja'an darbu gannaa dabar yaadu. Sinuma birraan dhufa yoo ammaate. Asna fuulduratti gammadaan faa jiru, abdiisaan faa, buruukee faa, hunda keessa maqaa dheeffatu danda'u dookannaa fi haadha soolaan saamishaa tuuta diraamaa kiyyoo baay'izoo akka carraa ta'e kan walirra diraamaan kiyyoo har'a ilaalamee xumurama. Kutaa dhumaa diraamaa kiyyoo asuma jira jechuudha. Inni ilaalle waan ta'eef carraa addaas ni qopheessinee irra warra addana jirtan. Attamitti akka dhumu achuma dhattanii isaan gaafachuu. Walakkaatti sitti himna naan jedhanii eegaa jiraani. Asumaan immoo namoota akka dhuunfaa kootti baay'ee galateeffachuu barbaadutu jira. Warra kaan miikii galateeffatee ture jira. As ga'uu koo fi har'a fiilmii kana hiriyoota koo wajjin iskiriptisaa barreessee daayireektivii isaa ofii kootii hojjettee sadarkaa kana ga'uu koo fi namoota gahee guddaa taphatantu jiru. Inni jalqabaa akkamitti akka iskiriptiin barreeffamu. Iskiriptii jechuun akkasitti barreeffama. Kaarakteriin asitti barreeffama. Aaktingiin asitti barreeffamalee. Nama jalqabaaf iskiriptii akkan barreessu na gargaare tokkoon galateeffachuu barbaada. Bakka jirtuutti ol kaatee dhaabbataa biqilaa asuma. Baay'ee baay'u iskiriptii barreessuu isaatu na barsiise. Isa qofaa osoo taanee hojii maaltu kana keessatti baay'ee anaan hojii namaa ture. Amma kaleessa galgalaatti moo argaa kana fayyadamuu sirraan jiru. Biizii ture irra laakaasne. Biizii ta'uun baay'ee gaarii dha. Isatu sana na gargaare. Lammaffaan immoo daayireektingii irratti akka nu muuxannoo argatu fi akka ammaa kana duraanii manni barumsaa aartii ture. Har'a galanni leencoo fayyadamu ta'u manni barumsaa baanata akka aadaa miijal kabeera. Inni kan daayireektingii, inni kan iskiriptii raayitingii immoo itti fufayyee ni aadaa. Sana kan baradhuu fi carraa guddaa kan naaf kenne. Fiilmii kanarratti immoo piroodaakshinii fiilmii kanaa gaafa hojjennu torban tokkoof meeshaa piroodaakshinii guutummaasa tola kan nuuf kenne amma xiqqoo dhimma humna isaa ol ta'ee nu gidduutti argamu kan hin dandeenye obboleessa keenya Kumsaa Taammanaa sirriitti caagodhaan argamu. Dhumarratti akka hin daganne namootni fiilmii kana ilaaluuf jecha magaalaa biraatiin dhuftan as keessa jirtu. Namootni Adaamaadhaa akka dhufan quba qaba. Dirreedawaadhaati namni ilaaluu dhufe quba qaba. Naamni dhiisuu dandeessu namni Dubaayi dhufee fiilmii kana ilaalaa jiru jira. Kaasu? Mee hunduma isaanii faamilii naa kennaaf. Dhaabbachiisee mana isaatti lixaani. Kanaaf iyyuu hunda keessan baay'een galateeffadha. Kiruun miidiyaa addana jirtan hojii keessan nu kabajanii, waamicha keenya kabajanii, addana dhufuu keessanii fi baay'ee ulfaadha. Baay'ee galatoomaa isiniin jedha. Dhumarratti galateeffadhee fixuu kanaan hin dandeenye. Sagantaa kana akkasitti akka miidhaguu fi galma kana eeyyamsiisuu keessatti piroosesii guddaa kan nu wajjin deeme akka obboleessaatti waan rakkanne isa gaafachaa bakka hundumaatti nu wajjiniin ta'e kan nu gargaaraa ture. Obboleessa keenya jedhu baay'ee naangafa. Abbaa keenya gammadaa olaanaati. Amalee guddaa naaf. Isaan bafakkeetta waraana. Sagantaa taa'uuf jechuu dandeenya baay'ee galatoomaa.